Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Mee seenaantu yoo isinitti toltee share godhaa. Namichi tokko nama umriin guddaa, nama guddaa, bilbila qabateetii bilbila isaa kana fuudhee mana tolchaa geesse. Bilbilaan narraa bade je'ee bilbila bade kana fudhatee mana bilbila itti tolchan yookaan dukkaana geeffate. Abbaa dukkaanaa bira geessee, "Abbaa kiyya, dhagee, yaa ilmoo tiyya, bilbila kun narraa bade, hojjechuu hin hojjetu, naaf tolchii," jeetti geesse. Kana duuba abbaan dukkaanaatis, abbaan bilbila kana tolchu, bilbila kanarraa fuudhee laalee, olii gad qabee eega laale booda rakkina takka bilbila kanarraa dhabe jechuudha. Bilbilli rakkina takka hin qabu. Duuba abbaa bilbilatti deebisee, "Yaa abbaa kiyya, dhaga'ee," jeen, "bilbilli kee nagee qaba. Rakkina takka hin qabu. Tolchisiisuu hin barbaachisu. Hoodhu, fayyaa qabaa," jee deebiseef. Hogguutti kannu duuba abbichi bilbila gizee kannu ni booye. Duuba abbichi bilbilaa goggodhatee booye. Namichi guddaan kuni goggodhateeti mimmaan kana harcaase. "Hay abbaa, abbaa, maal taatee?" jee abbichi dukkaanaa fiigaa itti fiige, karaa isaa itti fiige jechuudha. Hogguu kana dhageejee, "Yaa ilmootii, duuba bilbilli kiyya kun yoo rakkina hin qabaanne maaliif ilmaan kiyyatti naaf hin bilbillee?" jee gaafateen jechuudha. Sababa inni dukkaana kana geesse, bilbila qabatee mana tolchaa bilbilaa kana geesseef, bilbilli kiyya rakkina qabaa, tanaaf ijoolleen tiyyatti naaf hin bilbillee jee yaada namichi guddaan kun jechuudha. Duuba waan seenaa gabaabduu tanarraa lubbuu tiyyaafis isiniifis dhaame yoo jiraate, namoonni maatii keessanirraa fagaattanii jirtan, biyya alaatis haa ta'u, biyyarraa baatanii haa ta'u, biyyuma keessa taatanii maatirraa fagaattanii jirtan, sababa adda addaatiin, sababa bultiidhaan haa ta'u maatirraa fagaachuu, sababa daldalaatiin haa ta'u maatirraa fagaattanii jirtan, sababa baqaatiin haa ta'u biyyaan battiin warra baqattanii jirtan, yoo dhugatti maatiin biyyatti isin yaafe, keessaafuu haadhaa fi abbaa, hundi keenyaa bilbila takka binni harka keenya jira yookaan bilbila harkaa qaban uummanni kun, mee bilbila san gubbarratti haa bilbilluufi. Bilbila keenya yaa galgalaa ganama ta'anii laalan, maaliif irratti naaf hin bilbillee ijoolleen tiizaanii achi booyaa jiran maatiin irra guddaan. Mee waan kannaa maallaqa xiqqoo baatirraa ergituuf kana gize sanii alatti bilbila haa bilbillu maatii teenyaaf. Guyyaa isaan bilbilleetuma akkanumatti haajaa takka malee sagaluma isaanii dhageenye yookaan sagaluma teenya isaan dhageessisne, guyyaan san guyyaa gammachuu ta'a haadhaaf abbaa keenyaaf. Saniifuu waan isinii dhaamu yoo jiraate, haadha haa ta'u, abbaa haa ta'u, akkoo haa ta'u, akaakiyyee, namuma tokko kan biyyatti dhiistanii dhuftan yoo jiraate, mee bilbila bilbilaaf gaaf takka sababii alatti akkanumatti wajji haasawaa. Mee gammachuu fuula isaanii gubbaa ni agartan, ni dhageestan bilbila keessatti. Bilbila bilbila maatii keessaniif. Galatooma.